ummanni keenya eega buqqee sagaleen arkan qubatee gartee bakkatti qubatun arkan sigale khaddu eegumaa namni dubbatin jiru mootummaan ibsa tokko baasee namoonni hangas ga'u abbaa warraa ka hangas ga'u buqqee horroo gudurura gartee abbaan warraa ummanni dhaabbatee miskiinni kasi boboohu sun tokko sagaleen arkanne jechu tokko bakka qubsumaatii sin arkanne jechu sigale tokko bakka qubsumaan arkanne jechu sheekotiyoo dhalaa takka poosti godhan la ilaa maarree maa tirkishoo asirraa yaa akhi yaa maarree yaa baabaa jettanii jala horiitan arra takkaan isii afaan qabattee taa'u jirti jechu sigale dhimma isin dhufere dhimma isaanii dhufere daldaltoota sheekotiin hin jirtu gidan isin hin jiru sheekotii manzaraa wayin arra kenneefi sigale isin amma isin mul'achuu jirti sigale bar kaabaa guddoo sanirra rabbiin quraana keessatti ban lubbuu namaa qaali jeebar lubbuu namaa takka qaali jaame lubbuu nama 30 tabaateef bar sagaleen taane sigale lubbuu namaa 30 tabaateef sagaleen taane jechu itti aansuudhaan warri abbootii qabeenyaa maarree keenya ija teenya saraara diima miitirkishoo diima hudduu diimtu miilliyoo diima isin jechaa turtan makiinaa takka bitanii gad hin ergine jechu walaikum salaam jaal bagana gaan dhufte ziizo makiinaa takka ummata sanii bitanii gad hin ergine jechu igale ani waan kana guutuu anin keessa beekuufin waan kana hin faarsu isaan waa godhaniis natti dhoogu waa godhuu baataniis natti qorru jechu sigale ummata faayidaa ifii dursu faayidaa sabaa dura faayidaa ifii dursu abiyyi biretti jaalatamuuf shayxaanticha biretti gartee mootii ajjeechaa looreetii ajjeechaa bire jaalatamuuf jaawar mammafaa xiqqeessan tokkicha ummata kanaa sagalee ta'u jiru kana sigale walaikum salaam tiim qabricho jihad sigale akka kana xiqqeessan akka kanaan si wajjin jirru jaan akka kanarratti olola oofan sigale video olola oofanii ololchiisan fuudhaniiti shayxaantichatti erganii jechuudha isaan kan dalagaa jiran waan rabbiin samirraa nabi muhammad irra buuse ozoon hin taane waan gartee shayxaantichi finfinneerraa shimallis irra gabbuuse akkamissanu jirra oolchina jedhanii talkanii guyyaa tattaafachaa jiranii jechuudha sheekotii manzaraa taniin hanjoontu tanaafi sheekalleen qabnu shayxaana malee wanniin isiniin juuf tanaa jechuudha arkitanarra kabuqqee kun ilma muslimaati yale aboo qaallichi phentee faaxuu qabu mulaataa qabu sun bar midhaan fe'eeti bar karrayyuu geessee bar hangasillee irraa dhabnee bar masarati moo maali maqaan isaa yale ortodoksiin bar ibsa baaftee maallaqa nurraa guurtuun dirooyini bittee sigale ummata keenyan fittu warra amantii teenya hordofu abadan hin fittu jettee ibsa baaftee bar yale sheekotiin manzaraa garuu hafuurirraa hin baane warra haqan dalayne warra haqaan iyyaane warra haqan dubbanne ta'u asirratti isinii galuu qabdi jechuudha yoo dur isinii hin galin asirratti isinii galuu qabdi jechuudha sigale takkaan isii hafuurirraa hin baane jechuudha maaliif ajaa isaanii gayyaafti haa opiidiyoo wayi kabajaa qabdi sigale ajaa isaanii simmintoo isaan kadhatan kaaree isaan kadhatan kondominiyeemii isaan kadhatan iyyannaa isaan galfatan hunda gayyaafti jechuudha tanaafiinan sheekotii tanallee abdatina walaa sheekotii manzaraati walaa abbootii gadaati duraanuu abbaa gadaan qabnu wanniin anji'ee gartee isinii waywaadhuuf waan kana sirritti keessa beekuuf jechuudha waan kana sirritti keessa beekuuf jechuudha arra kunoo hujiidhaan arkitan kanaa booda kanaa booda asirratti sheekotii manzaraa tana maarre nur jettanii sigale
itti gaafatamaan isinii jechuu gaafa nuti waa jenne. Sigale. Gaafa nuti waa jenne itti gaafatamaan isinii jechuu. Amma sheekotiin maaliif qophaa'aa jira? Kitaaba sheexaantichaa nama bichisiisu, kitaaba sheexaantichaa bittee girtee sheexaanticha biratti argamu, sheexaanticha bira mul'achuu kanaaf maraachaa jirti jechuudha. Wala abbootii qabeenyaa ati jettu, wala saraara diimaan ati haasoytu, sigale. Haadhatee tabochuu, obboleettii tee tagudeedamte, obboleessa kee ka ukkaanfame, daangaa kee ka sarbame, sigale. Bar mootummaa jechuun uummataa bar. Osoo jarri kun dhaqee sagalee ta'e aboo uummanni nukkee qaaniidha. Sigale. Yoo dhiiga dhuydellee suuta halkan faa dhiiga dhugii aduu firraa dhiisisi. Aduun si bariiti amma dhaaphuu namni si jala baree osoo jarri kun jeeni sheexaantichi carraan qabuu jechuun ni dhaabbata. Sigale. Sheekotii miidiyaa namni amanu hin jiru. Hattuudha, kijibduudha garte. Tanas jala yaatee maarree subhaanallah jetti sigale. Subhaanallah sanuu hiikkaan beektu. Rabbiin mee sheekotuma mujrima gartee maa sheexaanticha faarsitu tana mee jechuma tokko gaafadhaa. Rabbiin mujrima deeggara jee moo jibba jee hanganuma gaafadhaa. Mujrima dhiiga namaa dhugu, mujrima nama fixu sigale. Mee Rabbiin deeggara jee moo balaaleeffadha jee takkittuma tana qofa gaafadhaa. Sheekutii manzaraa tana. Angaafa gurbaan Hamzaa Sheejjaa birka Awurooppaa kana taa'u sun wanti tun quraana kana gubbarra qaraate malee keeysan beeytuu nagaya koofiyaa firra guurtee oriitii kofoo jala cirtee gaafa inni jiru. Sigale. Aboo gurbaan kun maanu sineen jechuu ture. Deemee irra dhufee jechuudha. Faayidaan isaanii guutamnaan yoo jaartii isaanii jalaa fudhate qaallichi sheexaantichi kun hafuurri irraan ba'u jira. Sigale. Tana hunda wanni naaseef wal maleen qabnu anaa fi si qofaatu ummata keenyaaf dhimmama dafqaan bula akka kiyya faarsee bulaa osoo hin taane dafqaan bultoota hayyoota keenya jabeeffachaa ijateen jaawari buun saraara diima faa osoo jaani sigalee ka guyyaa ati rakkatte sagalee takkasii ta'u kanafaa buun saraara diima silaa jaani ni fudhatama sigale. Sheekotii manzaraa ta gartee maqaa keetiin daldaltu. Ta maqaa keetiin gartee hanganaa sheer na godha jettee sheexaanticha biratti booyyee biratti if jaalatomsitu. Akka isaan jaalatan rakkattu isaanis si gurgurtu. Kanafaa saraara diima naan jaa dhufe. Saraarri diimaan nama sagalee sii ta'u. Kee jechuun karakkos si bira dhaabbatu. Keejechuun ka si fayyadu si bira dhaabbatu ka sirra fayyadamuu miti. Wanni ati beekuu qabdu namni keejechuun ka guyyaa ati duutu si awwaallatu, ka guyyaa ati gadditu si wajji gaddu, ka guyyaa ati gammaddu si wajji gammadu jechuudha. Ka guyyaa ati gadditu dhokatee biligaa jaartii jala dhokatee guyyaa ati gammaddu subhaanallah maasha Allah jechaa sitti ayyaa'u marashaa ifkaa hijiin maasha Allah maalii miti. Keetii miti jechuudha. Hoogganaa jechuun kasi wajji dhaabbatu. Bakka bu'aa ummataa jechuun kasi wajji dhaabbatu. Imaama masgiidaa jechuun ka guyyaa ati rakkatte si wajji dhaabbatu. Abbaa gadaa jechuun ka guyyaa ati rakkatte si wajji dhaabbatu jechuudha. Sigale. Arra ummata Harargee gartee biyya keessa jiru jimaa gurgurachuu dhorkanii keellaan rabbaayisanii sigale. San gubbaan koriidarii janii dhufanii sheexaanni isaan haaqoruu mana gubbarra diiganii san gubbaan gibirarra dabalanii sigale. Ummata jiruutti hadheeysanii sigala. Ka biyya biroo baqatee naannoo biroo keessa jiru Harargeen eessa jirti jecha fannoo irra ijaaree sheexaantichi kun Harargeen akka dhabamtu eessa Harargeen qubatti jecha barbaadaa sigale. Dhaqee bakka Harargeen jirtu miskiina achi tattaa'ee dachi qonfuratu buqqaasaa maaliif nam tokko namarraa malsii dubbatuun wanti hundi bitamtuudha keessa seenee arkee jira qaallichi.
ولا أما شيكوتي منزراتني ولا أبا قداتي ولا أبا قبينياتي ولا ميتركشو ولا خزة نمتو كوكانو تنقبني أركيتي سيقال إسانيني سياسة دلقد دجي بك مهررجين قبطو قفا ركون جرتي ميلالا غافانا بي توري بكا غجي خيسا رقم بكا هررجين قبطو رقاني هررجي جيسي سنية بكا هندا ميلالا مالف نمتي كلش الراجون قبطو يجو موتوما خيسا مرمتو خيسا أبوتي كبينيا خيسا شيكوتي خيسا كنسي خيسا نمتي كل أمني خد نمخينيا جيش الراجون قبطو يجو خنان سياسة دلقات شيطان وجي ديغا دوغو بربادي ديغا خنا دوغا يجو سيغلي سنيفو وني غدو قبنو أمني أورومو كيستو جولي ميديا الرجرت أورومو تنانو بربو أزون انتاني سيقال تينيا إفكول كليسو تينيا والرقيفتشو تينيا والجلياو نما سقالينو تو جبيفتشو سيقال جاورو مريان قد قرتي هررقين سنة قيسو هررقين خيسا سينون دنديسو هررقين أكنا سينتاتو جتانيتو سجلين تينيون دكفود سر الدجام تقولي جبهه سجلين تهيفي سجلين ركنا جروهن دا قراتي أسباسي خنق على شيء أنت تجرتي لقى أباي كخجباتين أجندا سن أكمتين أول جي أجندا بقاتي هرجع كمتين أول جي يويا دتنتي ميليشا هرجع خريو خيستي وميتوكو يادتو مينيو يادت إرجع ميليشيا سنفيت أمبود أجندا خمين شوفن بيتا غلاسا جلبو جيسانيتي أجندا غلاسا جلبو تنشوفن يادت تريم ميسن غافا ميليشيا تريف في تنسن هجيرو تي غرتي ماليف الرجل ميليشيا سني شوفتي يوم تي الرجل ميليشيا سني ورم من الردي كجران كنايج الرجل ميليشيا سني ورا خريدري جاني غرتي من الردي كجران كنايج الرجل ميليشيا سني غرتي ورا بوكي سني جبيرا وان كفلو دبي جانيتي من الربوكي سجران كنايج سيقال يرو هندوان نمني سر غدو وان نمني سي غدو هردفون دنديسو سياسة خيست وانا مجر وجر كدويت ميرو ماتين تينيتون يوم الراخاتي جتي حمزة أبا جلاله ميرو ماتين تينيتون يوم الراخاتي جتي انتلو ست ألفاتاي غافش هررجرا ولك بني خريو خيست ميليشا حتى يسيسني في أجيسي سيسن رفانيتي دو أغلاسا جلبوتين أكا ميليشا سني سغلين تاني أكا ماتي ميليشا سنين غرغارمني أكا ميليشان سنين غرغارمني دو أغلاسا جلبوتين قدني غلاسا جلبوبر والغهي جيسي والغهي جيسي إسا فيا قبو رفاني الرتاني في انفنتي جيسني أكاتا إني تدوئي وقراتني سيقل أرمو أمتا أرغي خاقرتي ورو قدرورا بوكي مسكينة غتنسن خفنون أبي غتسن مالي نقام سوخي مالي نقام سوخي لغاب بايكانا نقام سوخي الحمد لله ميديا الرجل أبدا سغلين أمتا خينيا أكهنو قامم نغوني جيجو أكهنو قامم نغوني جيجو هغا الرا أوفو جراي